Daabboo namatti keessa seentanii naa seenaa copy link yeroo shan shan naa godha. Daabboo namatti jaarsummaa ta'amaa takka waan hin jirre bar maanguddoon isin hin dhagahin. Sheeka Nawaar dubbatan jedhan maalirraa dubbatan? Kadir Martuus dubbate jedhan. Namni hin dubbatin hin jiru ulamaa'iin dubbate jedhan. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulallah. Mee mucattii kana hin dogongorte. Jaalaltii wanni isiin nama hin goone hin jirtu. Wallaahii jaalalti hamtuu. Miirri hamtuu. Gaafan jaalala keessa seene jaalallee kiyyaami waan fedhen itti erga. Waan na feesisen itti ergaan. Bakka. Nin jaalladhaan kaa waddawaallau. Yoon hin jaallane anuu nar irraan dhaabbadha. Mucattii kanatti isin faradina. Yaa Oromoo jireenya keessan jiraadhaa jireenya namaa hin hooqina. Oh, Damina, welcome, welcome back Damina yee. Wallahi jireenyuma namaa hin hooqina. Mee biyya Ameerikaa kana deema biyya baay'izawwee Kaanaadaa kana deema. Dhaabbattee faranjii kiss wal gootee kissing walla xallaxxee walla xallaxxee walla xallaxxee. Damina nama hin taatu wallahi. Ati immoo giiftara duriiti bar. Giiftaroota ammaatu iyyuu miseenjaraan akkam seete Daminaa godha geesse. Cinaa makiinaadhaan laalta. Guutummoo leencaan argita. Yuunivarsaaliin viidiyoo si ergama. Ati giiftara duriiti bar giiftara ammaa miti Daminaa kiyya. Sila amma ta'e immoo leenca sirkaa baafannaa nu bira keessa si galchee. Zamana sana bar isin asiin kennitanii achiinis ni kennitanii. Inni ammaa hin jiru. Inni amma yoo ana argite ani babbareedee lipstick dibadhee dhufee miira keessa galtee naa kennita malee inni akkasii hin jiru zamana keessa nafe inni. Ni oromummaadhaan nama support godhan. Garuu tokko tokko ni jira amma. Giiftara ammaa keessa tokko tokko gaariin ni jira. Nama hunda geema nama hundaarra deemee leenca 5, leenca 4, leenca 3, leenca 2 hin kenna. Nama namni gaariin si galee namni kennu ni jira. Wallaan nama beeku qaba. Nama sadiin hin beeka nama gaarii si galee. Garuu sanaan ala hin jiru namni sii kennu. Asitti dhiyyaa ooltee yoo kurrifatte hin jiru. Zeeroon zeeroo baadoon baadoo si galee. ስለዚህ waa'ee daabboo namaa naa seenaa. Waa'ee dhuma daabboo namaa, waa'ee dhuma miiseenjara giiftara. Dandeettiidha bar kunu. Dalagaa ajaa'ibaatii bar kun. Wallaahi garuu yaa dalagaa bunnaa beetii wayya. Maaliifi bunnaa beetii wayya kan isiniin jedhee bunnaa beetiin jaarsa argattanii baatanii yookiis jireenya keessan jijjiiramee baatan. Yoo leenca laali Damina yoo leenca ergite in laalta. Leenca erginaan in laalta. Indee guutuu laalta. Guutuu isaa akkanaan guutuu isaa akka rabbi kallaqee baafamee si agarsiifama. Cidhaabee akkanumatti ofirraa fageesseen si agarsiisa jechuudha. Ana mana barbaadaan silkiin qabu giiftarree as jala jirtan yoo leenca afur na darbattee waan feeten si agarsiisaan. Waan ati feete daabboo kiyya bar. Daabboo kiyyatti maaltu si dhibe? Daabboo kiyyatti namatti wallaahi feetu gadhiiside waraabbadhu. Maaltu nama galcha? I am confidence. Leenca argadhu malee nin ergaaf bakka I am confidence yeroo asee qakkono. Meeshaa kiyyatti eenyu abbaa isaa galcheen? Eenyu abbaa isaa galche? Eenyutu galche meeshaa isa meeshaa kiyyatti? Wal am confidence. Miftaa yaatillee deemtee bakka itti seente hin beeknu ati immoo dhalaadha maal argitaa mitiiti. Warra dhiiraati malee. Wala leenca kenninaan bar. Anis business akkasiin eegala. Naan taane naan taane jireenyi tiktookii. Yookiis tujjaaratti hin taane yookiis waan takka itti hin taane bar tiktookii namni qubna gara hojjete keessaa deema bar. Giftara tirii jedhee ani war qubna gara takkallee keessaa yookiis jaarsan harkan yookiis keessaa maallaqan harkan game kiyya taphadhee maallaqa ittiin harkan. Game kiyya taphadhee namni kumni 24 gizeen alaa kuma doolaarii 24,000 se'eetiin ba'e. Gaafa immoo doolaarii 3,000 3,000 iyyuu hin guunne. Boromtummoo warra hafanitu naa guutan. Hayyee inni kan doolaarii 20,000 argata hatiyyeen hin arganne maaliin argadhe maaliin itti fayyada yookiis jaarsa gaarii ittiin argan yookiis game taphadhee ittiin argan tasuma maqaan kiyya bade bar tasuma lammaanyiin jedhamaa tasuma kadhattuun jedhamaa bar yaa Oromooti tasuma maqaan na yaamtanii bar wallaahi dhugaan siniin jedha bar. ስለዚህ amma akkaataa itti fayyadaman xiinxaluun qabaa jechuudha. Si galee haala amalaan nama qabachuun qaba. Maaliif sossobu shuruuruuruu godhadhee qabadhee nama kanaa ከዛ በኋላ በቃ akkasii baby tiyyaa lubbuu tiyyaa jedhee harkaa Waan sana dadhabeetani malee ani hin jaa jenne ko meeqaaf meeqan argadha wallaahi I love you too. Wallaahi laazim namni bar namni fakkeessee asirra deemu hinuma jiraata. የኔ ፍቅር kam jirta እና kanaafuu namuu mirga isaati. Cinaa agarsiisee guutuu agarsiisee dandeettii isaa qabaannaan namni fedhe godhachuu ni danda'a. Ani wanni dhufeefis kanaaf maaliif irraa naasa'ina irraa hin dubbatina namarraa naasa'ina namarraa hin dubbatina naman arrabsina jalaan sesseenan ilaali amma giiftaroonni mee gubbaarra fiigaa giiftaroonni biyya arabaas jalaan seenan giiftaroonni biyya faranjis jalaan seenan maal taataniiti gubbumarra fiigaa jalaanis ni mul'attanii bara. እና ወላሂ akkasii isinii of sirreessaa yaani bakka abbaan barbaade waan barbaade haa ta'u daabboo namaatti isin hin galchu. Waa'ee daabboo namaa hin haasa'inaa. Waa'ee daabboo namaa hin qaaqinaa. Waa'ee keessan qaaqaa. Waa'ee keessan dubbadhaa yoo dandeettan. አለቀ ነገሩ። ከዚህ በላይ ምን ትፈልጋላችሁ? ምን ላውራላችሁ? አወራው እስኪ በቃኝ፣ አወራው እስኪ ቪዲዮ kiyya mul'ate laaltanii viidiyoo kiyya. Uummata ajandaa jaallatu, Oromoo ajandaa jaallatu, Oromoo wal awwaarraddu, Oromoo wal salphistu, Oromoo wal xiqqeessitu, Oromoo yeroo hunda wal xiqqeessitu takkaan agarreen akka kana. Wallaahi warri soddaallee isinirraa dubbataa bara. الرسول عليه الصلاة والسلام قال إذا غضب الله على قوم رزقهم Oromoo wal xiqqeessitu daabboo namatti toqoxaaxaarii taatan daabboo namatti wanni taatan. Warri jala boqqottee asirratti jaaladhaan fi Bakkiin jira kiingo adaban eeba daabboo si agarree eebade daabboo si agarree eebade hudduu kulte qaama isii itti ergite kuni dhalaadhaan warrabsiiste wallaahi jedhime ati yoo wallaahi ati of qulqulluu goote ka bagatti ergite bagatti cabsite bakka itti ergite maal mala abbaa keetii fidda atis ergi kaa maal akkana wal sobne dubartoonni maal akkana ibsitii nama wal eegaltan mana mana nama dhibba jaanna daawwataa ture bar malee oduu jira. Hidhatan fayya dhukkubsataa jalaa fayyifatan sini galee waan akkana nama hojjetus ni sakaran isin wal sakaruun beektan wal arrabstan wal gombistan akka namni of ajjeesu barbaaddan foolootti sassaabbattan nama du'een nama fooloo sassaabbatu daabboo si bakka ergite daabboo keessan ergaa anu atuun jaalala keessan galee dhibban godheetiin daabboo kiyya ergaa bakka sin jaalladha naan jedhemi jaartii kiyya gara fuulduraa naan jedhemi innaa jaarsa kiyya maaliifin ittiin ergine maaliifin ittiin ergine namni jaallatee iyyuu of ajjeesaan jiru maal rakkoo qaba yoo argite an kan na gaddisiisu maatii isiiti maatiin isii har'a ganda keessatti mucaan isii biyya arabaatti qullaa dheeratti ergite jedhani Ililli galata. qubatti laata haadha abbaa isii ilmi dhiiraa gadi jedha Ililli keenya sana ilmoo tiyya jettee Ililli si gadi si'i. warri ilmoo isii dhaltuu hin Ililli gaabba. giittara duraa Namni durii. gaddisiisa maali ilmoon isii Oh, ililli koo I miss you. yuutuubii jechuun waan hunda seenaa isin akka dalagdan tiiktaakii irra seenaa isin jechi isin dubbattan yuutuubii irra isinii ta'a dhibee zalaalam isinii galee daabboo sii ergite mummuu sii ergite baga ergite siis ergaa ka daabboo keessan jaallatteetti mucaan kun Ililli koo giiftara durii. Bara akka durii miti wanticha I miss you too. I love you too. Giraa nu gabba'e tiktookii kanarraa bakkuma ashittiinis jalaan seenuu eegalte. Jalaan hidhattee hidhattee seente ashittiin gubbaan fiigu jette. Yaa rabbiiti yaa inda wallaahi zabanuma gaarii keessaa baddan. Wallaahi zabana badaa si gale. Namuu kan namaa kan ofii dhiisee jireenya namaa hooqa. Amma ergatti ajandaan kun oofama takka gadi ba'ee irratti hin hojjenne hin ture. Amma nan laal mana banatanii. Akkamitti dubartii miis dubartiin dubartiitti akkam faraddi? Dubartiin dubartiitti akkam faraddi? Kaleessa laal firii daabboo xiyyaa jetti tokko teesse. Firii daabboo kiyyaa jetti ililli. Firii daabboo kiyyaa firii daabboo kiyyaa baasuu malee hin dhiisu jetti. Firii daabboo kiyyaa ani daabboo kiyyaa arguun barbaada. Firii daabboo kiyyaa jetti si galee. Akur zamaan. Akur zamaan dhiyaatee jira jara sarreeti. Mirgasiiti bar jechuun mirgasiiti. Yoo dandeessan akkasii ta'a. Akkasii muumuu keessan daabboo keessan ergadha. Firii daabboo kiyyaa hamma gadhiistamu hamma hin gadhiistamu. gadhiistu daabboo kiyya? Amma gadhiista moo amma hin gadhiistu daabboo kiyya hin jedhee bara. Daabboo kiyya, firii daabboo kiyya. Firii daabboo kiyya. Ani daabboo kiyya jechuudha. Ani amanee sitti erge jetti tokko tokko immoo. Astoofarallaa. Eengadda immoo tokko. Ani amanee si erge daabboo kiyya. Hayyuu hayyuu iyyeen. Daabboo kiyya amanee si erge, mee gadhiis, nin gadhiis. Mee gadhiisi daabboo kiyya. Mi gadhiis. Mee gadhiis, nin gadhiis. Mee gadhiis, nin gadhiis. Amina wallaahi. Mee gadhiisi daabboo kiyya, nin gadhiis. Istii mee gadhiisi daabboo kiyya. Wallaahi nin gadhiise, mee dubbadhu waa'ee kiyya. Maatii kee ajjeesa jedhaan kalees. Maatii kee ajjeesa, leenca kennee kenneeti bar. Wallaahi leenca gizee kennu mucachisuun. Anu fooloon godhadhe naa kenna jedhe. Eda inni habiibtii waan arge argaayyi wanni kennaa jira. Leenca kennaa jira habiibtii tiyya. Yaa ilillii tiyya gowwaa bar. Gowwittiin hanga har'a giiftara hin qabdu bar. Gowwittiin akkasumatti teessi gowwaa gowwummaa si baattee akkas jedha. Mee daabboo kiyya gadhiis, nin gadhiis. Mee daabboo kiyya gadhiis, nin gadhiisaa. Maal abbaa keetii fidda? Mee gadhiis, nin gadhiisa. Mee gadhiis, nin gadhiisaa. Astoofarallaa laazim. Mee gadhiis, nin gadhiisa. Mee haa gadhiisu Oromoo daabboo kiyya, mee haa gadhiisu. Mee daabboo kiyya haa gadhiisu. Daabboo kiyya haa gadhiisu inni. Daabboo kiyya gadhiisee ani finni waliin dhiisu. Daabboo kiyya qofa haa gadhiisu hadha. Daabboo kiyya haa gadhiisu. Daabboo kiyya, daabboo kiyya. Astoofarallaa laazim, innaa lillaahi wa innaa ilaa raaji'uun. Wallaahi ani hirriba keessan ture, beektaa ililli. Akkanumaanis seene, wallaahi darbateedhuma mana wayii gastiirra jira ture. Daabboo jetti. Firii daabboo kiyyaa jedha sagalee wayii. Ndi ani daabboo nyaadhee kaleessa jedheen daabboo barbaadu eegale mana keessa. Giseen akkana ija banadhu. Manuma saayibtitti kiyyaan jira. Saayiboo kiyyati. Na uccanchi xiqqaadha. Ne. Warruma akka sheekaa godhattan, dubartoota akka sheekaa. Deemi achi baalagee. Deemi asii, of qulqulluun godhina. Ani sheekan jedhina, ani aliman jedhina. Alimni kee kamiyyuu hin tasaasata, hin dogongora. Bakka dogongorte mucattiin daabboo isii agarsiiftee maal abbaa keetii fidda? Atis daabboo kee dhiqii walaa walii itti ergi. Gurraacha faa jedhu, adiidha faa jedhu, sii galee. Amma wanni akkanaa eegama. Daabboo namatti jaarsummaan ni taa'ama ililli. Fokkuu miti kun. Xiqqeenyaami warri soddaa nurraa dubbatanii mana bananii. Warra faaraa jedhanii nurraa dubbatanii, sii galee, nama guba gizee sana oromummaan jibbaan. Bakka wallaahi gizee jarri akkasitti nu arrabsan, sii galee. Maaliif waan mucattiin gootee fi miti bar. Waanuma jarri mana banatanii suuraa sii maxxansanii isii xiqqeessan. Isii irratti follow sassaabbatan. Intalli durbaa takka akkam durba qeexxe. Ani bar har'a yoon qulqulluu ta'e, bornin dogongoraa bar jamaa. Bor dogongoree ulfaa'uu hin danda'a, viidiyoo arguu hin danda'a, bakka hin taanetti kufuu hin danda'a. Ani dubartii. Dubartiin gowwa onneen sii timaatimi. Kottu diqaalaa ba'i. Diqaalaa hoolayyii, hoolayyii iimoo keessaan hudduu namaa daabboo namaa ergisiisaa bultan. Baalagee. Tuu shishee. Wallaahi ani na dhibaa bar. Dhiirri kunis haadhan qabu ta'e, abbaan obboleettiin qabu ta'e, bor ilmoo dhalaan argadhan jedhu. Atuu agartee maal sii godha obboleessa kiyya, maal sii godhame? Maaluma abbaa keetii sii godha? Amma sila nama 600 na daawwataa ture. Firii daabboo jennaan. Daabboo namatti hin bu'ina, abbaan barbaade afannifamu. Am business. Business isaanii adalagatan. Sayyuu koo hin ifqir. Wallaahi nama namni akka of ajjeesu gootan. Obboleettii keessan gorfadha. Oromoon takkaa wal gorsitu, Oromoo wal cinaa dhaabbattu hin agarre. Wal saaxilu. Ebeluun giiftarri sii bira galee bar. Miseenjaraan itti ergaa bar. Akkana godhaa bar. Haa godhu kaa, waan barbaade haa godhu, waan fedhe haa godhu. Muummuun kan siiti, daabboon kan siiti. Maaltu isin dhibe? ምንም የሚመለከታችሁ ነገር አለ? Maaltu isin galche mee? Mee maaltu isin galche? Waa'ee daabboo namaa maaltu isin galche? Oromoon wal xiqqeessiti. Wallaa Arsiin Arsii nama 600 na daawwataa ture bara bibi. Waa'ee daabboo dubbadheenna. Hundinuu waa'ee daabboo jaallata. Daabboodhuma jaallata uummanni. Daabboo. Oromoo qoy. Isiniin jechuun koo ani ጥያቄ አለኝ. Tiktaakii kana waggaa 6 ergan fayyadamuu eegale. Famous famous jettan hundarra anatu famous dura. Wallaahi laazim dhugaan siniin jedha. Wallaahi wabil karim nama kuma meeqaaniin daawwatama ture. Sanuu warra soddaan na daawwata. Ani namoota jaallata sii galee. Miknyaatu nama nama faayidaa nama faayidaadhaaf namatti dhiyaatu miti. Garuu kolfuu, taphachuu, bashannanuu, gifteroota durii wajjiniin bakka support nama godhanii yoo achii kennan asiis ni kennan. Wallaahi indoon keessaan baay'ee nama gargaaran. Ani indoon gizee takka rakkadhe gifteroonni oy wallaahi rakkadhe keessaan na gargaaran. Leencii hin kutata jedhanii. Wallaahi badaa rakkadhe na gargaaran. Kan akka mijee, haroo, xaliilee nama baay'eetu jira. Bakka nama baay'ee maamaa daawwaa. Wallaahi leenca leenca shan caalaa kan caalu maallaqa naa kennite maamaa daawwaan keessaan. Si galee kufaatii kufee ture keessaa na kaasan. Si galee maaliifi namni takka jechuudha ይዘገንነኛል። እኔ ሳወራ ራሱ ነዘገነነ taphachuuf dhufnaa, bashannanuuf dhufnaa, mana banannee akka feenee haasofnaa. Amma haasa'uun hin jiru, hin waraabamna, hin sodaanna. Jaalalatu jira dur, kabajaatu jira dur. Ebeluun rakkate jennaan gifteroonni durii haratanii keessaan deeman, gareen baname gargaaran. Inni gifterri amma achi taa'ee sireeba. Atuma si beeku si garagala. Maali kun? Zaban akur zaman keessa jira. Kunis biqaatii jiraatu. Mirga isaaniiti laa. Waa'ee isaanii irraa sin dubbadhu. Tunis mirga isaaniiti. Garuu maalin jedha, wal sataraa. Walin xiqqeessinaa daabboo namaatiif. Daabboo namaatiif jaarsummaan taa'ama takka. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunoo gifterri durii dhufeera. Maal giftera duriiti ati? Xayyaara kiyya nyaattee badde, guyyaa geemii kiyyaallee dhuftee habaaboo naan kennine. Guyyaa takka illee amma makiinaa diimtuu yookiis leenca tokko narra gadhiisi. Maki antini kiyya damiin guyyaa takka geemii taphatee deemee xayyaara kenne. Guyyaa takka habaaboo naa kenna seete bakka biraatti leenca oofaa oola. Xayyaara kiyya nyaatee achumaan hafe. Si galee daabboo jaarsummaa daabboo teettanii bara. Sila namni ibbi jaa guutuun as jalatti maayilaaf daabboo jedha. Mee maayilaaf daabboo jedha ijoollee shamarranii. Daabboo namaattis jaarsummaa taa'amuu eegalan. በጣም nama ajaa'ibaa bar. Ani በጣም nagarramaa bar. Dhiisaanii. Abbaan barbaade bunnaa beetii dalagu, abbaan barbaade giftera messenger horatu, abbaan barbaade afannifamu, abbaan barbaade qullaa haa dhufu. Wal sataraa. Rabbi naganu wal sataraa jechuun godha jechuudha. Na firii daabboo. Firii daabboo kiyyaa Oromoo. Mee baasii daabboo kiyyaa olii jedhan. Mee ni baasa. Mee baas. Ni baas. Mee baasii daabboo kiyya. Ni baasaa. Mee baasii daabboo kiyya. Guys, copy link naa godhaa, mee copy link gochisiifadheen baa, viewun kiyya gadi jedhee jira. Live atuun seeniin tureen jira bannaataachuu daddafa. Daddafa wani naa godhaa. Copy link naa godhaa, yeroo shan shan naa godhaa, warri na jaallattan nin beeka, warri na jaallattan naa gootan. Firii daabboo kiyya. Mee baas, ni baas. Firii.